Ashamaa harka fuune daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Gadaa Miidiyaa Neetwoork oduu keenya guyyaa har'aa qabannee dhiyaannee jirra. Hangafoota oduutiin eegalla. Bahaa Oromiyaa Hararitti waraanni Bilxiginnaa maqaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabdu jedhuun hidhaa hammeessuun dhaga'ame. Itoophiyaatti namoonni miliyoona 4 ol qe'ee isaan irraa buqqaaniiru jechuun dhaabbanni buqqaatota addunyaa ibse. Aanaalee godina Shawaa Lixaa hedduu keessatti yakki waraana qaamolee mootummaatiin hawaasa nagaa irratti raawwatamaa jiru akkaan hammaachuu jiraattonni himan. Dirree waraanaa Yuukireen keessaa kanaan booda Waagner hin jiraatu jechuun qondaalli Peentaagoon ibse. Kunneen hangafoota oduu turanii amma bal'ina oduutti dabarraa oduu wajjin ana Maanu'eel Laggaati. Bahaa Oromiyaa Hararitti waraanni Bilxiginnaa maqaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabdu jedhuun hidhaa hammeessuun dhaga'ame. Waraanni mootummaa Bilxiginnaa badii tokko malee namoota nagaa jiruu fi jireenya isaanii geggeeffatan abbootii amantaa fi dargaggoota badii malee hidhaa jiraachuun ni beekama. Haaluma kanaan Bahaa Oromiyaa Hararitti waraanni Bilxiginnaa kunneen namoota nagaa hedduu hidhuun dararaa jiraachuu maddeen himan. Namoonni maqaan isaanii Amiin Hasan Dachii, Sheek Shaamii Abdullaahi Abrahaam, Jamaal Ahmad Muusaa fi kanneen nuti ammaaf maqaan isaanii hin argatin gaafa hagayya 17 bara 2023 kan hidhaman yoo ta'u, hanga ammaatti mana murtiitti otoo hin dhiyaatin rakkoo ulfaataaf saaxilamanii akka jiran maddeen keenya dabaluun himaniiru. Kana malees nama Kadir Usmaan Yusuuf jedhamuu fi jiraataa aanaa dirree xiyyaaraa halkan sa'aatii 7tti mana isaatti seenuun erga reebichaan hedduu miidhanii booda bilbilaa fi qabeenya biroo jalaa saamanii sokkuun ibsameera. Namoota gocha akkasii qindeessuu fi basaasuun uummanni akka daramu gochaa jiran keessaa kan maqaa arganne Ariif Muhammad Abdullaahi, Abdulqaadir Adam Abraahim, Huseenii fi Usmaan kanneen jedhamanidha. Itoophiyaatti namoonni miliyoona 4 ol ta'an qe'ee isaan irraa buqqaaniiru jechuun dhaabbanni buqqaatota addunyaa ibse. Itoophiyaatti namoonni miliyoona 4 ol ta'an biyya keessatti bakka jireenyaa isaan irraa buqqaafamuu dhaabbata mootummoota gamtoomanitti dhaabbanni baqattootaa gabaasa kaleessa baaseen ibse. Dhaabbatichi xiinxala naannolee biyyattii hunda keessatti taasiseen akka hubatetti lammiileen Itoophiyaa miliyoona 4.38 ta'an biyya keessatti bakka jireenyaa isaan irraa buqqaafamanii akka jiran hime. Sababiiwwan namoonni kunneen akka bakka jireenya isaan irraa buqqa'an taasisuun eeraman keessaa walitti bu'iinsi isa guddaa yoo ta'u, hongee fi muddamni hawaasa garaa mudatus eerameera. Gabaasni buqqaatotaa biyyaalessaa dhaabbanni Yuunaayitid Neeshin kun baase kunis kan baatii sadaasaa haga waxabajjii darbee jiru kan haammate yoo ta'u, naannoo Tigraay kan waggaa 2 waraana keessa tures gabaasichaan haammatameera. Baroota lamaan darbe keessa waraana hamaa naannoo Tigraayitti geggeeffame dabalatee naannolee biyyattii adda addaa keessatti walitti bu'iinsi geggeeffamaa kan ture yoo ta'u, sababii kanaatinis namoonni hedduun bakka jireenya isaan irraa buqqaafamaniiru. Buqqaatota miliyoona 4 ol ta'an kanneen keessaa dhibbeentaan 66 kan ta'an kan buqqaafaman sababii walitti bu'iinsaan kan mudate ta'uu gabaasichi eereera. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti waajjirri dhimmoota namoomaa akka jedhetti naannolee naannichaa keessatti kanneen sababii walitti bu'iinsaatiin buqqaafaman keessaa lakkoofsi irra caalaan naannoo Tigraayitti argamu. Walitti bu'iinsicha alattis hongee walitti fufinsaan waggootaaf naannolee biyyattii garaa keessatti mudate hedduun buqqaafamuuf madda kan ta'e yoo ta'u, haala kanaanis naannoo Somaaleetti buqqaatonni hedduun kan argaman ta'uu kaaseera. Kana malees buqqaatota Itoophiyaatti argaman alatti lammiileen Itoophiyaa rakkoolee garaatiif saaxilamtoota ta'an miliyoona 20 deeggarsi nyaataa akka isaan barbaachisu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii kanaan dura kan beeksise yoo ta'u, kanaafis doolaarri biliyoona 4 akka isa barbaachisu himeera. Waraanni naannoo Tigraay buqqaatii uummata hedduuf sababii ta'e waliigaltee nagaa sadaasa darbe taasifameen kan dhaabbate yoo ta'u, hojiin buqqaatota garaa qe'ee isaaniitti deebisuu garuu ammallee kan hin raawwatamiin jiru ta'uutu himame. Yeroo ammaa naannoo Oromiyaatti walitti bu'iinsi humnoota mootummaa fi hidhattoota waraana bilisummaa Oromoo gidduutti geggeeffamaa tureen wal qabatee akkasumas haleellaa hidhattoonni gama naannoo Amaaraa irraa gara Oromiyaa seenuun raawwatanii wal qabatee namoonni hedduun bakka jireenyaa isaan irraa buqqaafamaniiru. Akkasumas walitti bu'iinsi dhiheenya naannoo Amaaraatti mudateen tasgabbii dhabiinsa uumame hordofees buqqaatii namoota hordofsiisuu danda'ama jedhamee yaadda'ama. Dhaabbanni dhimma buqqaatota biyya keessaa hordofu tokko gabaasa yeroo darbe baaseen Itoophiyaa keessa namoota biyya keessatti buqqaafaman miliyoona 5 ta'an jiraachuu ibsee ture. Kunis addunyaa irratti buqqaatota biyya keessaa galmeeffaman lakkoofsa isa olaanaa akka ta'e mul'isuun isaanii yaadatama.
Aanaalee godina Shawaa Lixaa garaa garaa keessatti yakki waraanaa mootummaatiin hawaasa nagaa irratti raawwatu akkaan hammaachuun dhaga'ame. Aanaa Cobii ganda baadiyyaa Maksaa Lakkoo jedhamu keessatti hagayya 22 bara 2023 qaamoleen mootummaa haleellaa raawwatanii mana jiraattota 5 olii fi baabura midhaan daakuu tokko ibiddaan gubuu maddeen gabaasan. Godinuma Shawaa Lixaa Aanaa Jalduu keessatti yakki wal fakkaataan hawaasa nagaa irratti raawwatamaa akka jiru ibsameera. Ji'a kana keessa aanaalee godina Shawaa Lixaa fi Shawaa Kibba Lixaa keessatti argaman hedduu keessatti mootummaan qabata sakatta'iinsa waraana bilisummaa Oromoo jedhuun bobbii waraanaa guddaa adeemsisaa jira. Hawaasni Oromoo godinaalee Shawaa Lixaa aanaalee akka Amboo, Jalduu, Cobii, Ginda Birat, Meettaa Walqixxee fi godina Shawaa Kibba Lixaa aanaa Walisoo keessa jiraatan tibbana rakkoo ulfaataa keessummeessaa jirraa jedhu. Addattuu torbanoota lamaan darban kana qaamoleen nageenyaa mootummaa miseensota poolisii federaalaa fi raayyaa ittisa biyyaa ta'anii qabata sakatta'iinsa waraana bilisummaa Oromoo jedhuun bobbaa lolaa isaan adeemsisaa jiran hawaasa nagaa miidhaa jiraachuutu himama. Jiraatan aanaa Jalduurraa yaada kenne tokko akka jedhutti gandoota baadiyyaa aanichaa keessatti argaman keessaa guyyaa dhukaasni hin dhaga'amiin oolu hin jiru. Qaamoleen mootummaa maqaa nagaa buusuu jedhuun bobbaafaman qabata bakka waraanni bilisummaa Oromoo jiru nutti himuu diddan jedhuun namoota nagaa ajjeesaa fi miidhaa adda addaa irraan gahaa jiru jedha. Hawaasni hedduun sababa kanaan qe'ee fi qabeenya isaa dhiisee baqachuuf dirqameera jedha maddi yaada isaa kenne kun. Hagayya 22 bara 2023 jechuunis guyyaa dheengaddaa aanaa Cobii ganda baadiyyaa Maksaa Lakkuu jedhamu keessatti gochi suukanneessaan qonnaan bulaa jabaa gandichaa fi hawaasa naannoo isaa jiraatan irratti raawwachuutu himame. Obbo Darajjee Dabalaa jiraataa ganda Maksaa Lakkuu yoo ta'an qonnaan bulaa jabaa naannichaa ta'uutu himama. Manni obbo Darajjee qe'een guutuun boombii qaamolee mootummaa irra buusaniin barbadeeffamuu kan himan maddeen manneen ollaa mana isaanii jiran dabalatee qe'een 5 ol abiddaan barbadeeffamuutu himame. Kana malees manni baaburaa guddaan qabeenya dhuunfaa ta'e tokko fanjii qaamoleen mootummaa keessa kaa'aniin tuullaa midhaan nyaataa hedduu waliin barbadeeffamuu maddi keenya kun himee jira. Yeroo ammaa kana namoonni manni isaanii jalaa gubate lakkoofsaan 28 ol kan ta'an dirree irratti kufanii jiraachuu jiraataan gandichaa yaada kenneen ibsee jira. Guyyaadhuma sana gandicha keessatti qaamoleen mootummaa barataa yuunivarsiitii irraa galee qe'ee maatii isaa jiru ajjeesuullee maddi keenya garasii kun himeera. Bifuma wal fakkaatuun godina Shawaa Lixaa aanaa Jalduu ganda Boonitii jedhamu keessattis qaamoleen mootummaa qabata oopereeshinii waraana bilisummaa Oromoo qulqulleessuu jedhuun bobbaafaman qonnaan bultoota nagaa irratti yakka ajjeechaa fi hidhaa jumlaa raawwachaa jiraachuu maddeen keenya himaniiru. Magaalaa Boonitii keessatti namoonni nagaa rasaasa qaamoleen mootummaa dhokaasanii ajjeefamuun alatti dargaggoonni hedduu manarraa butamuun fudhatamanii bakki buuteen isaanii dhabamsiifamaa jira jedhu maddeen. Guyyaa dheengaddaa dargaggoota Shoomaa Katamaa Tulluu fi Alamuu Bojaa Girmaa jedhaman bakka hojii isaaniitii humnoota mootummaatiin kan fudhataman yoo ta'an hanga yoonaatti bakki buuteen isaanii hin argamin jiraachuu miseensota maatii yaada kennaniin ibsaniiru. Yakki waraanaa bakka buutee dhabamsiisuu fi ajjeechaan akkasumas hidhaan jumlaa aanaalee godina Shawaa Lixaa fi Shawaa Kibba Lixaa hedduu keessatti adeemsifamaa jiru kun maatii hedduu adda faffacaasaa jiraachuunis himameera. Dirree waraanaa Yuukireen keessa kana booda Waagner hin jiraatu jechuun qondaalli Peentaagoon tokko ibse. Qondaalli Peentaagoon Birgaadeer Jeneraal Paatrik Raayider kanaan booda gareen Waagner waraana Yuukireen keessatti akka hin hirmaanne himan. Qondaalli waraanaa kun kana kan jedhan wayita gareen Waagner gara fuulduraatti maaltu mudachuu mala jedhamuun gaafatamanitti ture. Akkasumas oduun du'a Piriigoozihinii dhiibbaa inni waraana Yuukireen irratti qabaachuu malu irratti gaafatamanii ture. Birgaadeer Jeneraal Raayider kana booda dirree waraanaa Yuukireen keessatti hin argamu jedhan. Kanaafis sababii yoo eeran fincila garichaa baatii waxabajjii keessa hooggansa waraana Raashiyaa irratti geggeesseen walitti fidu. Loltoonni garee miindeffamtootaa dirree waraanaa irratti humnoota baay'ee milkaa'oo Raashiyaa akka ta'an ibsuudhaan garuu ammoo olaantummaan isaanii gadi bu'ee jira jedhan. Itti dabaluunis miseensonni Waagner hedduun ammatti Beelaarus keessa jiraachuu kan kaasan qondaalli olaanaa waraanaa kun isaanis loltoota Beelaarus leenjisaa jiraachuu kaasan. Waliigalteen Beelaarusii waliinii kunis erga fincilli garee Waagner baatii lamaan dura geggeesse fashalaa'een booda haaldureewwan ijoo keessaa tokko ture. Egaan kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Gadaa Miidiyaa Neetwork oduu fi odeeffannoo dabalatee qophiilee Gadaa Miidiyaa Neetwork kanneen biroo karaa toora YouTube chaanaalii Gadaa Miidiyaa Neetwork subscribe like gochuun nu hordofuu hin dagatinaa jecha oduun guyyaa har'aaf qabadhee dhiyaadhee kana fakkaata ture ana wajjin sa'aatii oduutti walitti deebina.
Hangasittuu qophiilee Gadaa Miidiyaa Neetwork kanneen biroo wajjin turtii gaarii.